gurbaan nu jiratti ulfaa'ee huni khayil moodhale hunani maal namummaa qabdaree obbo Abiyyi maal yaati ta'e qalamnaan maal obbo Abiyyi maal aangoon godhama. Kuni aadaa kittaannannaa yookaan qaama qabannaa. Inni 80 bakka tokkotti dhumuu jechuun yaa uummata Oromoo sina argisiisu waaqayyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما كم جرت وردت وثافي جالة تمتوت أنا بيلتيو هرسي فيديو كبراتي ولتدي بنيرة وري channel كناف هاراتاتن سبسكرايب لايك كجولان نوجين تاينا أما أساسي نتنيرسو غير فيديو دينا. odeeffannoon takka takka akka ganu ugaa jirtutti gurbaan nu jiratti ulfaa'ee huni khayil moodhale hunani qorannoo guyyaa afuriitiin ragaggeesse jala deeme tiktoka isaatiin live isaa jala dhaqee waa meeqa jala godheetiin itti laffa'ee du'ee jechuun namicha kana numan barayyee arkee live irratti ilmoo qabatee ta'a subhaanallahi khofnullee hin taatu waan rabbiin beekanii rabbi nagaa isin haa baasu warri maammadoodhaa dhugaa rabbi yoo dubbiin tan dhugaa taate akkamiin akka ulfaa'ee isaan akka ulfeeyse eenyu akka isa ulfeeyse na dhibee beektaa tokko bira numa dhaabbataa garuu isaan akka ulfaa'ee na dhibeen dhiirtiin ulfooytii gadaame isaanii qabdi miidiyaa addunyaarra deemaa jira gurbaan kun live irratti illee waan dhaqee ilaalu kun tiktoka isaaniin qabaa waan qabatu qabatee taa ilmoo isaa akka tarma hoosisaa jechuudha armalleen qabu xuuxxoo hoosisa garuu kattiifitti qaqqabataa'e subhaanallah. maal namummaa qabdaree obbo Abiyyi maal yaati ta'e qalamnaan maal obbo Abiyyi maal aangoon godhamaan maal obbo Shimallis maal godha maali aangoon harmeen tan ta'e qalamtee ati barcuma isii lafatti awwaaltee gubbaateessu maal godha obbo Abiyyi maal godha maal godha maal haati ofii qalamtee aangoo maaltu namatti tola maal hai isin biyya bulchuu hin dandeenye yaadachuu qaba jarri kun dabballeessaa wanni inni qindeessuun hin beekan dabballichi wanni inni qindeessuun hin beeka dabballeessaa dabballeedha dhaabbattee akka dhiiraa namaan hin loltu dhaabbattee akka dhiiraa silaa namaan lolte poolisiin Oromiyaa isiif gaadha tokkichi faannoo guutuu siti faannoo dhibbaaf faannoo kumaaf poolisiin Oromiyaa tokko gaadha akka dhiiraa dhaabbattee namaan hin loltu dabballoota siiti warri diraamaa dalagu kun hundi warri filmii dalagu kun hundi dabballoota jaraati warri isin hojjetu hundi caasaa jaraati jara kana jara ummata sabaatan seenaa caasaa jaraati. Kana bokan barbaade misilayyuu kunoo yeroo ammaa kana kumaandoon bifa asirratti argaa jirtan kanaanii warra faandoo hangar guutee keessaa toora gashee qabeetu yaasaa jira keessaa bifa argitan kanaan to'annaa jala ooltee jirti. Silas yaa ijoollee keenyaan dhufini nutti hin bu'inaa isinitti hin buunu si yaabbannaan sinirraan buunuun jedhamee ittiin dur taphannu isa kana dhagala. Kuni aadaa kittaannannaa yookaan qaama qabannaa uummata Kooraati. Uummanni Kooraa kan jiraatu baha Afrikaa, Taanzaaniyaa fi Keeniyaa jidduu yogguu ta'u innis dargaggeessi tokko gaafa kittaannatu umriin isaa waggaa 15 darbuu qaba. Waggaa 15 darbee waggaa 15 hanga 25 jidduu gaafa intala kaadhimannaa gahee gaafa san kittaanama. Gaafa kittaanamus akka biyya keenyaa yookaan akka aadaa biraatti gosaadhaan hin kittaanamu. Dargaggeessi kun dirree irratti bahee gaachanaa fi waan qabu uffata aadaa biyya sanaatiin faayamee dhaabbatee akkasuma hiriyootaa fi aadeen maatiin isaa dirree irra ba'anii sirbaa fi dhiichisaa isa jajjabeessaatii kittaanama. Innis sikkiina qara qabu yookaan meeshaa qara qabu namni ogeessi kun dirruma kana dhaabbatee itti kutee lafa buusaa jechuudha. Kittaannannaan aadaa uummata hunda biratti beekamaadha. Keessattuu aadaa uummata Itoophiyaa biratti haalaan beekamaa fi haalaan ammallee sunnaa oguu ta'uu isaan biratti garuu erga guddatee dirree kanarratti baheeti murama. Innis egaa dargaggeessi kun hangam akka jeynoomuu fi hangam akka sibiila dura dhaabbachuu danda'u kan ittiin baramudha jedhu. Kanaafuu dargaggeessi kun hanga dhiigni irra yaa'ee akka ta'ullee socho'uu hin danda'u. Dhiirummaa isaa achumatti agarsiifate jechuudha. Ajaa'iba rabbiiti. Inni 80 bakka tokkotti dhumuu jechuun yaa uummata Oromoo sina argisiisu waaqayyo. Bara Abbaa Duulaa Gammadaa biyya bushuu inuma turre arginee jirra. Daangaan Oromiyaa guyyaa tokko cabee sabni Oromoo guyyaa tokko finxaaleeyyiidhaa fi guyyaa inni boo'u arginee hin beeknu. Alamaayyoo Atoomsaa inni bushuu daangaan Oromiyaa guyyaa tokko cabee sabni Oromoo inni kaabaa inni kibbaa inni bahaa inni dhiyaa guyyaa inni boo'u arginee hin jiru.
Lamma Magarsaa inni bushoo argitanii jirtani. Makkalakayaan biyyatti qeerroo inni ajjeesu fedhu wattaaddarri yookaanis armaa battaanyiin Lamma Magarsaa akkamitti akka inni qeerroo teker gochaa ture. Dudduuba makkalaakayaa dhaabbate mee tuqimee qeerroo hidhee nu faana karaa akka inni cufaa ture sirriitti ni beekna hundi keenyiyyuu jechuudha. Bara Shimallis Abdiisaa biyya bushitu kanaa sababni uummanni Wallaggaa addatti dhumuu fi maalidha biraazar? Nuuf himuu dandeessa waan addaa nurraa qabda. Kan biyya bushaa jiru sidha. Adda bilisummaa Oromoo jechuu dandeessu. Adda bilisummaa Oromoo teker kan gochuu danda'u kan uummata irraa dhorkuu danda'u sidha. Uummata miti sii galee. Maaliif mootummaadhaan hidhatee jiru sidha. Taankiinis boombiinis waan hunduu dirooniinis si harka jira. Immatti finxaaleeyyiin faannoo waggaa waggaan yookaanis immoo ji'a 2-3 seentee uummata Wallaggaa akka shunkurtii walirra naqxee ajjeestu sababa maalidha? Wanta uummata Wallaggaa irraa barbaaddanitu jira moo maalidha? Addatti halkanii guyyaa uummanni kuni kan inni dhumuu fi sababa faannootiin maalidha? Daangaa Oromiyaa erga mootummaa taate daangaa Oromiyaa tiksuu dandeessoo ta'e biraazar tiks. Ija uummata Oromoo ija tokkoon laali. Daangaa Oromoo ija tokkoon tiksi. Wattaaddara tokkoon laali. Isaan ala addatti innisin uummata Wallaggaa tifoozoo yookaanis gaangistera uumtanii tifoozoo argattanii bakkitti jiraattanii sana bareechattanii isa booddee uummanni kun yoo dhumees yoo dhumuu baates nun gashuudha moo maalidha sababichi? Ni tura ni bula malee tifoozoon keessanis haa ta'u isin warri biyya bushaa jirtan dhugaa waaqa jiraataati. Ni tura ni bula malee ni argattu gatii harka keessanii. Isa qabeenya keessanis jireenya keessanis fuutanii hin deemtan walumaan ilaalla sii galee. Maalidhaadha maal wanti addaa wayii wanti ati irraa qabdu qabdaa uummata sanarraa kan ficcisiistu faannoo halkanii guyyaa. Yoommoo fi kee tiksuu hin dandeenye daangaa tiksisuu hin dandeenye addi bilisummaa Oromoo uummata Wallaggaa ajjeesa taanaani. Uummanni Oromoo nuu hiisisi uummanni keenya akkatti ofirraa dhorku qaba. Faannoo keessa akkatti ofirraa dhorku qaba. Si galee uummata irraa meeshaa hiiktee faannoon matarayyasiidhaan gaararra dhaabbatte akkanatti eenna isheen uummata rashantu ati biyya bushaa jirta moo maal gochaa jirta biraazar? Maal gochaa jirta? Nuti waa'ee poolitikaas biyya keessan bareechaa biyya keessanis guddisaa hin dubbannu waa'ee poolitikaa innee dhiisnee teenyee sin ilaalaar amma immoo baay'ate si galee. Maalidha inni sababni ati eenna biyya bushitu uummanni Wallaggaa halkanii guyyaa daangaan uummata Wallaggaa cabeen finxaaleeyyiidhaan halkanii guyyaa kan inni akkanatti boba'uu fi maalidha sababni isaa? Maalidhaadha sababni isaa biraazar? Nu deebisuu dandeessaa? Biraan naagaa. Maal eessa baata afaan mimmi'eeffachaa? Maal abaji maal kuno as mana biddii kanaati waa afaan hin qabne gabbaan. Maal afaan hin qabdire nyaata albaasaa waldanii gabbaatan abbe. Sinimochi nyaachuu maaliiti afaan maanoo qabne biddii qafaa wajjinoo nyaanne biddii qaatoo. Mataa hidhatee badukkeen nurraa kaase obboji maal? Maal godhe biddii kaan? Maal dubbattu? Qabaan ta'uun doozeriidha. Namuma mee dhoqqee dhiitee mana maragaa jiru akkasumatti qabeetii dholollee malukkuuf naan baadee nyaata hin danda'achuudha abbe biddii kaan. Maa inni hin danda'anii obboji maal maal taatan sinii qabaa biddii kaan tokkichisaa mee otuu waan tokko ittiin dabaliniiti fuutanii jettanitti mana hidhaatti nama dubbiftuuf. Videoon hadda qabanne irfne kanuma fakkaata amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti nagaatti.